Idea qabaadhu. Kazaan buhaala garuu famous ta'uu kee qofaa miti. Famous jechuun namni hundi si beeku. Namni si hundi si beekuu qofaa miti. Idea waa maddisiisuu qabaannan YouTube'n hin kafala, Facebook'n hin kafala, Instagram'n hin kafala, Telegramni ni kafala jechuudha. Instagramii ani 10,000 ol qaba fakkeenyaaf. Facebookii guddaa qaba. Peejii guddaa qaba. YouTubeii guddaa qaba. Isaayyuu ana qofaa miti, jaartii kiyya qaba, ilmoo kiyya qaba, gurguddaa qabna. TikTokiin cufattee cufatuu baattee mina gabbanyi. Yoo jiraattillee esseyyoo, yoo cufattillee esseyyoo, ምንም አይገድም hin gaddu jechuudha. Nama uf ta'uu uf ta'uu jaalatudha. Raasee mahon. Nama abdii namarra kaayachuu hin jaalannedha. Anamma torbaan kana keessa isin galee, wallaahi wallaahi, rakkoo hamaa keessa jira kunoo erga kamisaati. Du'aayii naa godhaa jedhee zaasseet isinitti himanna jechuudha. Isin osoo wanni amma narra gahe kun isinirra gahe asirra gasi kana seentanii boottan. Ani nama yeroo yeroo akka dhuunfatti rakkadhe rakkoo kiyya haga muluu natti jabaatutti jaartiin kiyya hin beekne. Baay'ee nama obsa qabu. Nama rakkoo Oromoo hin dandeenye, nama rakkoo kiyya obsu. በጣም humna kiyyaa ol yoo ta'e Rabbitti dhiiseetiin hin dhiisu jechuudha. Bakka Rabbi fidee jedhee Rabbitti sabbaree dhiisu. Isin galee. Kanaaf intin miti. ብዙ atti gammadu. TikTok yoo cufate aslii qofarraa cumatu. Copy link yoo gootanillee asliin qofti irraan fayyadamu. TikTokiin kiyya kun ana caalaa Oromoo fayyade. Wallaahi dhugaa dubbachuuf yoo ta'e. Dhuguma dubbachuuf yoo ta'e. Isin galee. Isin galee. So copy link yoo gootan copy link 5,000, 6,000, 10,000 yoo nageettan amma banameera, TikTokiin banameera, ol isin galchee itti deebisuu hin barbaadu inni. TikTokin daaninnat falligallu akka inni amma amma gubatee mataa na dhukkubu hin barbaadu. Itti dhiibbachuu hin barbaadu. Amma galtii isin galchuu hin barbaadu. Hundi keessan copy linkii naa godha. Copy linkii 10,000 naa godha. Hundi keessan, warri diyaaspoorallee, warri biyya Araballee, warri biyya keessallee, warri Dubaayillee, warri Su'uudillee, warri Kuweetillee, warri Katarillee, warri Oomaanillee, warri Nuumaanillee, warri Jarmanillee, hundi keessan kunoo biyya biyya jirtanii maqaa isin waame, hundi kee copy linkii godhu. Ka biyya keessa jirtu, ka biyya ormaa jirtu, dhiiraa dhalaan, xiqqaaf guddaan, homaa rakkoon qabu. Biyaansi biyaansi yoo anillee irratti fasaade nama tokkoof lamallee ta'e, TikTokiin kun TikTokii miskiina Oromoo dheebuu baasee jiru copy link አድርግ 10,000 አስገባ irraa kaase qixaatu ጊዜ harree fixxee ergu profileiin kiyya diimaa qaba, diimaa qaba, hin ka'ammootu arguut ወዳቸዋለሁ argaa jira. Namoonni gurguddaan jala kana copy linkii godhaa jirta, warri akka Mismiyaa faa, warri akka Fatii Idris faa, diyaaspooraan guguddaan kun kuno ciisee cappuccino dhugaa copy linkii godhaa jira. አያቸዋለሁ kayyoo isin salaama nan gaafannellee, warri akka Murtii faa, ትልልቅ ዲያስፖራዎች ingidaa guyyaa har'a wallahi maqaa keessan dubbisaar galata qabdan. Thank you so much. Wallahi diyaaspooraan didilbiin kunniin cappuccino dhugaa kun jala kana godhaa. Ijoolleen biyya Araballee diyaaspooraan kun copy linkii godhaa jira. Warri akka Mudassir fa'a biyyoota Arabaa irraa biyya keessa hundi keessa yaa qimamiin mana madaamillee kun fooxan harka xaragattee copy linkii godhaa jirti. የኔ እናት kaawwiyaa dhaabde የኔ ውዶች hundi keessan maqaa keessan ilaalaan ilaalaan eenyu arga? Zabiiba Ibsaa fa kunoo, jaar Ibsaa fanti Suud Arabiyaa irraa kunoo kuno habiibi Oromtittii Shaashe የኔ ውድ my love Galmo Usmaan Waalii Dawaasir Habiib Albi, ijoolleen Riyaad, ijoolleen Waadii, ijoolleen Kuwait, ijoolleen Dubaay godhaa jirti. Maashaallah, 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 maashaallah. 10,000 galchaa, 10,000 galchuu kaasan argaara maqaa ammee Amiin Nuuriyaa Tiyyaa Ooro Oromoo biyya koo Obsaa ko Habiibi Abdiyye, maashaallah, Mudassir Caala Sabboontuu, maashaallah, of of maal jedhu, Leensaa Sabboontuu Arsii intalaa Abduu Leensaa Arsitti maqaa keessan Mootii Miimmii Siifuu haadha shane, maashaallah, Siifuu tawa caffartu san, Siifuun lamaanu haati shaneetiif Siifuun daansanyaa, Siifuu daansanyaa daansanyaa beektaa. Sani Harargee King Habibochi waddaachifalla. Hundi keessan 10,000 hin gahuu dadhabdan, garuu namni hafe tokko hin jiru. Kunoo Joordaan hundarraa copy link godhaa jiran. Beeruutiin, Oomaaniin, biyya hundarraa copy link godhaa jirtan, 10,000 galchuu dadhabdan. Aznaallo. Akkamitti dadhabdan? Oromoo wayyaanee Arat Kiiloo baatee Maqaletti galchee akkamitti TikTokii kiyya copy link 10,000 galchuu dadhabe yaaba? Yaa gaafa karaa cuftanii wayyaanee maasaraa baaftan haganan turre bar. Haganan turre, haga 10,000 galuu turtan kanan turre. Itoophiyaa irraa firoo malee natti mul'ataa hin jiru. Lakkoofsa nama barreessaa Itoophiyaa irraa copy link godhaa jirtan. Maasha Allah, 10,000 galtan hin ta'e. Baqa tap tapii 100,000 galcha. Gahe gahe, alhamdulillah, tanuma rabbiin fayyaa haa godhuuf. Isa of hin miidhina, of hin miidhina, of hin miidhina, of hin miidhina. Gahe tami tokko ofii naa kennite. Maasha Allah. 10,000 gahe, dhiisa amma tap tapii 100,000 galcha. Haniyye from Canada. Laa ilaaha. Namni hundi manatti hin hafne. Amma diyaaspooraan hundi keessan cappuccino dhugaa. Cappuccino dhugaa deema. Ijoolleen biyya Araballee shaayii dhugaa, gaahwaa minaamin. Warri biyya keessaa hoo sa'aatiin kun galgalaa miti. Deena dinnicha babarbara yookiin bamuuz ajajadha deemate. Nuuroon baay'ee udiin. Garuu yoo gabbaan isaa kana poolisii wanna milishaan nama dhiibsu ani maal nama kiyyataa. Siifuu habiibti, siifuu daansanyaan giiftii kennaa jirti, miira keessa galte. Maasha Allah maan. Koofiyaan 50, garuu osoo namni haftaamin jiraate koofiyaan oma guunnullee ba. Warri biyya keessa firoo firoo kiyya bakka deem deem, dinnichaa nyaadhu, barbare muuziin yookiin barbareen ayyadha warri biyya keessa jiru. Kaflaallu warra biyya keessa anu ka biyya Arabaati, ka biyya Faranjii kana toona yaa Naziir Ibsa Usmaan Habiibi. Ani TikTokii kiyya wal dhabuun barbaadu. By the way. Yoo gift illee naa kennuu baatan akka TikTokii kiyya na jalaa gubatu hin barbaadu. Yeroo sadii gubatee deebi'e. Kanaaf hedduun tacaqaaca'inee bara amma gizee namni asirraa natti iyyu, gizee gaafa tokko tokko yeroo suusiin arrabaa natti ka'u, wani TikTokii xiqqaataniin dhufee nama raggaxuuf bar kanan barbaadu. Mataan akka dhukkubu hin barbaadu. TikTokii kana akka mataan dhukkubu hin barbaadu. Wallah, akka mataan isa dhukkubu hin barbaadu. Maali, ani amma osoo wannoo jedhe miliyoona galchuu minamni kunillee nan dhibna. Honey ko, my love, how are you, habibti? Habibti from Canada. Wallahi mataan akka dhukkubu hin barbaadu. Hani mira keessa jirta. Seenaa dalage meera jabaa dhuguutti diyaasboora nadda wala irraa kasa. Haloo? Haloo? Hello, salam alaikum. Nama sheekaa fakkaata. Waalaikum salaam. Abu sheekaa miti, Ali sheekaa miti, sheekaa miti. Sagalee keetu sheeka fakkaata, maashaallah. Hayyee. Abo, dhimma jabduu takkaafin si barbaada. Abo, dhuunfattiin si dawwala amma online jirtas si aballee. E, amma online jira, amma lakkoofsi kee +6 kee dhuftee lecha gadi dhiifture diyaasboora fakkaata. TikTokii gubbaallee hin jiru. TikTokiin qabdu. TikTokii no ni qaba, si barreessaa na eegi ayyee. Ameerika moo Kanaadaa jirta? Ameerikaa. Abboo, Ameerikaa maqaan balleessini, kottu manigaanii takka ol darbu. Ijoolleen kun warri Kanaadaatu waan doolaara takka takka kennaa jira, wallahi waan $5 kenni, kottu osoo Tiraampi hanga White House hin seenin. Shemi. Maal sii kenna ammoo, maal feetaa? Hooma qalbiin ta'e barbaadde naa kenni. Ayyee, dhaabbu siif hin kenna, akkasuma dhaabbu, ayyee. Hayyee. Keessummaa dhufaara, ijoollee copy link godha. Maasha Allah, maasha Allah. Badaa maaluma naa kennin. Du'aayii godhaame. Yaa Rabbi, diyaasbooraa asii bilbila kana garaa laaffisi jedha, waan guddaa akka gadhiisu. Yaa Rabbi, garaa isaa laaffisi jedha. Du'aayiin godhu kun warri commentii jala jiru. Maaluma Obsaan kennu. gammadde. Eh? Eh, wallahi zariin ta'e Ameerikaan jirtu, an bara Ameerikaa irraa na dubbisuun kunuu wallahi baay'ee naa gammachuudha. Maal kennite, kenni ka? Homa dansi jedhe kenni, kennaan xiqqoon qabdu. Fa'in shakartum la'aziidannakum jedhani. Bitamuu fide, naa bitamuu dide jedhe naa booda. Hin jedhu dhaabbamu. Ah, nama akkas jedhuu miti. Eh, Hin rakkanne bar, diyaaspooraan kaarni deettee muudii nutti qabatti. Manii gaarii si kenna? Ee, mani gaari ma kenni. Doolaarri baankii kee haa guutu, abbo. Abo, kun nu daya. Mee. Hin dhufne. Hin dhufne? Kun jaba eenyuun? United, maasha Allah, United nama Ameerika irraa dawwalee yeroo jalqabaatiif manigaalii naa kenne. Namni 750 kun yoo follow naan goone, wallahi isin xilaat. Yeroo jalqabaatiif Ameerika irraa dawwalamee giftiin naa kenname, wallahi. Thank you, United kiyya. Rabbi sadarkaa kee olaa fuudhu, alaamanni kee haa gabbatu, abboo, alaamanni kee haa guutamu. Yeroo jalqabaatiif namni Ameerika irraa dawwalee giftii naa kenne, wallahi. Ulfaadhu abboo, baankiin kee doolaaran haa guutamu. Difinii difinii rabbi sitti haa kennu, miliyeenara addunyaa kanaa ta'i, haajaa ta'e barbaaddu booda naa dawwalee yaada muraada kee rabbi si haa guutu, rabbiin kaampaanii doolaaraa sitti haa kennu, habiibi. Amiin, siif dawwalaa. Ayye, ayye. Siif bilbilaa. Ayye. Yeroo jalqabaatiif diyaasbooraan dawwalee giftii naa kenne. Leenca ture jetti ijoolleen jira. Maali leenca? Waan isa wajjin dalagatitti fakkaata. Innamal a'maalu binniyyaa jedhan bar. Hadiisan beeytan bar, rakkoon keessa waa kadhachuu malee. Nuti gizee kadhannu amantii keenya irratti hundoofnetti, innamal a'maalu binniyyaa, waan itti tole, waan niyyate naa kenna jechuudha. Kennaan xiqqoon qabdu. Anaaf leenca leenca caluu naa kenna nama mucaan kun. Warri giftii ilillii kennitan, warri koofiyaa kennitan, warri manigaalii kennitan, wallaahi nama xiqqoo tana galateeffatetu guddallee galateeffata. Maal goota leencarra? Nuhuu waliif leenca. Miskiina biyya baqaa jiru dawwalanii fiitiniin giftii akkamii barbaadde sii kennuu jechuun kabajaadha bar, hin beektanii isin kan. Wallaahi. Follow godhaam. Isin takka naa dawwaltanii hin beektan, warri commentii gootan kun. Jireenya keessan keessatti. Mataa na nyaattani. Tokko naa barreessaa jira qo'aa malee Kanaadarraa. Har'a guyyaan guyyaa barreessaaf bilbilaan giftii kennan ta'in. Kennisiisuu tokkollee naa dabalaa naa barreessaa. Diyaaspoora amma lafe live irra jira, booda si dabalu. Galatoom, thank you so much. Waaqa walumaan gammanne mangisti, thank you so much, ulfaadhu. Ayye, ayye. Tole, eshi. Bye. Kun immoo oduu gammachuu wayii natti hime diyaaspoora wayiiti. Ingiliffa isinii dubbisu. This is the this haja quest. Kuni waan bareeda. Giftii gaafachuu isaa fadhe dhiise. Okay. Kida kida. Ali mana barbaade amma namni Ali jedhamu kun. Hani, thank you so much. Ali kiyya, ulfaadhu, galatoomii. Ali, follow na gootanii hani baali meeqa naa geettan? Maasha Allah. Ali, 1000 naa guuta. Ali, nama 50 qofa isin hafe. Nama 800 irraa fiddan, 1000 naa guuta. Ali kunoo amma kunoo Ameerika irraa naa dawwalee naa kenna. Giftii naa kenna. Koofiyaa guutuu kaatanii bara osoo jabaattanii guutanii koofiyaa. Koofiyaa 15 qofa isin hafe. Jabaadha. Ali, 1000 naa guuta. Warri koofiyaa, koofiyaa guuta. Koofiyaallee guutaayi. Copy link iyyuu ima 17,000 guutanii koofiyaa guuta. Jabaadha ka. Anillee hin abadra bar maayii kana halkanii guyyaa gastii bana. Kanaaf na adabe tiktookiin kiyya. Hundi keessan. Ali, 1000 naa guuta. United jechuun. United. United 1000 naa guuta, tokko fara kan jiru. United Oro. United 1000 guuta. Nama 50 isin hafe. Nama 50 isin hafe, United 1000 naa guuta hundi keessan. United 1000 naa guuta. 1000 guuta United. Kuma guuttanii? Kuma guuttanii? Kuma guuta. United Oromiyaa kuma naa guuta. Yalla habibochi nee guddochi. Nan tursiisinaa kaa. Only nama meeqa isin hafe beeytanii? Nama 30. 30. Yaasiin, thank you so much. Ulfaadhu. Nama 30. Nama 30. Nama 30. Hawwi ya habibti, كيف حالك؟ Diyaasbooraa taatee hawwillee, maasha Allah, nu gattee kun. Nama 16 qofa isin hafe. 16. Abdii hukumee, كيف حالك؟ Kuma guuttanii? Namni jaalatee too dhabee maraataa dhumaa. Bu'ee.